طيب مقام كو gaazexeessaa Maamud jedhama. Yeroo gabaabaatti galamsoon Global Meediyaan hundeeffamuu isaa quba qabdanii hundeeffama irraas kan jirudha. Namoonni hanga ammaatti galamsoon Global Meediyaa akka miidiyaa tokkotti akka Oromoottis miidiyaan baay'ee nu barbaachisa. Nuti immoo galamsoo Global Meediyaa bira dhaabbannee gara yuutuubiinis tiktookiinis miidiyaawwan hawaasaa inni qabu hundaan subscribe, like, share gochuudhaan hordofuudhaan san qofaas miti abbootiin qabeenyaatis isaan deeggaruudhaan bira dhaabbachuudhaan ijoollota qacalee ganaa lafaa ol dhufanii ogummaa kanaan akka isaan hawaasa isaanii tajaajilaniif bira dhaabbachuu akka qabdan gamanumaadhaan isin dabarsaa. Galamsoo Global Media subscribe, like, share, follow godhaan isin hunda galatoomaa. يا رئيس أحمد الجرمة قابلنا موجود في الكورسورتي وزن عارف كذي ياو galamso global media jalqabaaf biyya kana keessatti dhaabbate magaalaa galamso garee dargaggoo roobaa fi dargaggeessa boonsaa waliin ta'uudhaan magaalaa galamsoo keessatti yaa'u deeggarsi hojjetaanii fi jiraataan naannoo sanii godhaniif eegaluun isarra jira jechuudha. Miidiyaan kun eegaa beekamaadha. Yeroo ammaa kana 21st century akka addunyaatti mootummaan afuraffaan miidiyaa. Kanaaf miidiyaa qabaachuun ammoo waan murteessaa fi bu'uura waan ta'eef miidiyaan kun magaalaa galamsootti haa dhaabbatu malee akka godinattis akka naannoottis akka biyyoolessattis miidiyaa ba'ee hojjechuu danda'udha. Kanaaf ijoolleen waan kana eegaltellee ijoollee humna jabaa qabu ijoollee kanaa olitti illee hojjechuu dandeessu waan taateef miidiyaa kana akka dhaabbiirra jiru kana waliin taanee deeggarree miila lamaan akka dhaabnu akka addunyaatti akka dorgomaa goonu asumaan dhaamsa isinii dabarsaa. Kana irratti ammoo qonni guddaan akka dargaggeessatti biyya keessaa biyya alaarraa illee warri jirtan hundinuu loomiin takka nama loomii 50 nama tokkoof baadee yaani nama 50maaf ammoo geetidha. Kanaaf waan dandeenyu bira dhaabbannee yaadaan ilaalchaan maallaqaan humnaan waan gumaachuu qabnu hunda gumaachanii miidiyaa kana miidiyaa idil addunyaa miidiyaa guddaa godhuu qabnaa waan jiru san isin dhaamuu fi galatoomaa ulfadha. galamsoo Global Media Network akka dargaggeessa tokkotti dargaggoon sadarkaa kana qabu sadarkaa globaalii kanatti yaadee jaarraa keessatti jiru kanatti yaadee guddina haala biyyattiidha haala addunyaa kana yaadee miidiyaa kana hundeessuu waan guddaadhaan jira. Dargaggoonni hundi mul'ata akkana ilaalcha akkana mul'ata fagoo akkana akka qabatanii miidiyaa fi wantoota danda'an irratti dandeettii qaban irratti akka seenanii wantoota akkanaa kana irratti hojjetaniin dhaamsa dabarsaa. Miidiyaan kun miidiyaa keenya miidiyaa dargaggoon keenya hundeessee galamsoo haa jiru malee godina Harargee lixaa bakka bu'aa waan ta'eef akka godinattis akka aanaa Habroottis akka magaalaa galamsoottis ta'e akkuma naannootu globaalii tuqa waan ta'eef intarneetiidha guddoodha ibsaa jira waan ta'eef miidiyaa kana ni deeggarra bira dhaabbannaas wantoota inni barbaachisuunis deeggarsa inni barbaachisuunis qaama barbaachisu hunda dubbifnee waliin bira kan dhaabbannu ta'a. Jajjabaadhu isin jechuu barbaada. Galata.